eegasuu maaliif mana tamaariin jalaa balleessarre akkamitti badee mana tamaarii wannoo dhaquu qaban egaa Oromoo dhaquu qaban jarri kun kana balleesse kun maaliif kana balleessan ittiin baranne namtichi kana hojjetu sun kun asitti hin baranne. Nama halkan ka'eetoo gootarri baadhabe jechuudha baannasuu keessa jirra. Daa'imni keenya xinnaan keenya bakka itti baratu dhabee dhukkubsataan keenya bakka itti yaalamu dhabamee dheechuun keenya bakka itti dheechuu dhabamee. Miidhaan nurra gahe kan mana jedhamee ni himamu tokko mana barumsaa kana daa'ima keenyatti itti barachaa ture. Baatii daarii keessa dhufanii mana kana naaftaa qabatee kunuunsa guyyaatti gubaa oole guyyaa guutuu asii deemee mana yaalaa tokko isa jira. Uummanni Oromoo seenaa isaa dabarse keessatti qormaatilee fi rakkoo garaa garaa hedduu keessummeessee jira. Keessattuu immoo sirnoonni mootummoonni darban hordofan uummata bal'aa kanaaf sirna michoomuu hin taane. Hacuuccaa fi gadadoo cimaadhaafis saaxilamaa turee jira. Haa ta'uutii garuu qaxaleewwan ilmaan Oromoo kan diinaaf hin jilbeeffanne wareegama guddaa kafaluudhaan dachee badhaatuu taate Oromiyaa dhalootaa dhalootatti dabarsuudhaan har'aan ga'anii jiru. Rastaanan diinonni Oromoo kan guddinnii fi magariisummaan Oromiyaa isaanii naafeessuun uummata Oromoo fi dachee Oromiyaa jilbiiffachiisuuf hirriba rafaniin bulanii. Rakkoolee fi qormaatileen kunneenis diinota uummatichaa alaatiin qofa kan qinqindaa'an osoo hin taane namootuma dachee kanarratti dhalatanii guddatanis kan hirmaachisedha. Kanaaf immoo gareen uummata Oromoo dhafan qabsaa jira jedhu humni shororkeessaa shanii hundaa olitti fakkeenya kan ta'udha. Humni shororkeessaa shanii ejjennoo uummata Oromoo fan qabsaa jedhuun socho'aa jiraatus hojiin isaa ifatti mul'atu garuu lubbuu namaa balleessuu, miidhaa qaama geessisuu, qabeenya uummataa mancaasuu fi birbadeessuudha. Hammeenyummaan humna kanaa immoo hundaa olitti uummata nan dhaabbadheef jedhu irratti kan jabaatedha. Humnichi iddoowwan naannoo Oromiyaa garaa garaa keessatti badii fi miidhaa hedduu qaqqabsiisuudhaan sochii hawaasa naannichaa hunda irratti danqaa ta'ee jira. Bu'uuraaleen misoomaa tajaajila hawaasaa kennan hedduus humnuma badii kanaan manca'anii jiru. Iddoowwan naannichaa bal'inaan badii fi miidhaa humni shororkeessaa shanii geessisuun daran saaxilaman keessaa immoo godinni Shawaa Kaabaa adda dureedhaan iddoo eeramuudha. Miidhaan isaan dhaqqabsiisan baay'ee hedduudha. Kana keessaa namoonni lubbuudhaan wareegaman hedduutu jira. Maatii tokko keessaa namni 2-3 bakka itti wareegametu jira. Jaarsi daa'imni bakka itti wareegamantu jira. Miidhaan dhaqqabsiisan guddaadha. Kana malees maatii isaanii wajjiniin namni 36,000 ol ta'u buqqa'ee magaalatti galee dhaabbilee mootummaa keessatti rakkatee jiraata. Humni kun qabeenya qaba, qotatee jiraata, jireenya qaba. Jireenya isaa barbadaa'ee jiraachuu dadhabee tan godaane jira. Godina kana keessatti warri godaane kun manni isaanii abbaa warraa mana 7,707 gubate. Manni qonnaan bulaa qofti. Godaanuun isaanii waan diinni karaa saniin dabre qofa miti. Bakka itti jiraatan dhabaniiti kan godaanan. Kana malees humnoonni kun dhaabbilee mootummaa hedduus barbadeessanii jiru. Fakkeenyaaf manneen barnootaa 88 gubanii caccabsanii tajaajilaan ala godhan. Kana malees rakkoo sodaa nageenyatiin qofa caccabee fi kan itti barachuudhaaf namni sodaatee manni barumsaa 195 tajaajilaan ala ta'ee barsiisan 2,026 hojii baruu barsiisuutiin ala ta'e. Barataan 67,000 ta'u barachuu dadhabe. Dhaabbilee fayyaatis waggaa fudhatte dhaabbilee fayyaa 43 tajaajilaan ala ta'an hin gubatan hin caccaban.
namni dhaqee ogeessi dhaqee itti hojjechuu dhabuudhaan namni dhaqee itti yaalamuu dhabuudhaan 88 tajaajilaan ala ta'an keellaa fayyaa buufanni fayyaa. Hawaasni asirraa tajaajilamu namni 430 ol tajaajila fayyaa argachaa hin jiru. Kana malees waajjiraaleen gandaa hedduu gubatanii jiru. Gumbiiwwan waldaa qonnaan bultootaa sanyiin xaa'oon itti kuufamu bakka tokko tokkotti xaa'oo wajjiniin bakkeen itti gubatan jiru. Kanaaf humnoonni kun jireenya hawaasa kanaatiif qormaata cimaa ta'an. Humnoonni kun ergama siyaasaa warra qaboodoo ta'e tajaajila hawaasatiif kan ijaarame mana barumsaan guban, dhaabbilee fayyaan guban. Humni kun hawaasa kana suukkanneessuudhaan jilbiiffachiisee ajandaa isaa milkeeffachuudhaaf deema. Humni kun ergamtoota nama butaniit maallaqa hanga miliyoona tokkootitti gaafatu. Guyyaa gaa'ila isaatti gaa'illi boroodhaan har'a fudhatu. Namni nama awwaaluu hin dandeenye. Rakkoo fi badii gariin humna shororkeessaa shanii godina Shawaa Kaabaatti raawwateen manneen barnoota hedduu gubatanii jiru. Buufanni fayyaa hedduu manca'aniis jiru. Daandiiwwan hedduus iddoowwan garaa garaatti ciccitanii jiru. Keessattuu immoo godinicha keessatti kan argamtu aanaa Kuyyuutti gadadoo fi gidiraa humni kun geessiseen rakkoo fi miidhaa hammaataadhaaf saaxilamuu jiraattonni aanichaa ni himu. Aanichatti mana barumsaa sadarkaa lammaffaa fi buufata fayyaa dabalatee bu'uuraaleen misoomaa hedduu garee kanaan birbadaa'anii jiru. Rakkoon nageenyaa kun aanaa keenya keessatti erga jalqabee waggaa 4 lakkoofsisee jira. Waggootii 4 kana keessatti lubbuun namaa hedduun darbee jira. Qabeenyis baay'ee manca'ee jira. Bu'uuraaleen misoomaallee baay'een balaa guddaan irra ga'ee jira jechuudha. Keessattuu rakkoo nageenyaa kana keessatti caasaan nageenyaa keenya qaama nageenyaa dabalatee gara nama 30 wayii kana lubbuun darbee jira. Sanirraa ka'ee toonii abbootiin qabeenyaa bal'aan isaanii butamanii, qonnaan bulaan keenya bal'aan isaanii butamanii, dubartoonni keenya bal'aan isaanii butamanii maallaqaan deebi'amanii toonii hamma birrii 200, 120, 150 bakka itti gaafatamanii toonii akkaataa saniin gadhiifama kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Keessattuu humnoonni badii kun yeroo adda addaa namoota hojii nageenyaa keessatti olaantummaadhaan nageenya kabachiisuu keessatti gahee guddaa taphatan adda durummaadhaan irratti xiyyeeffatanii hojii dadhabsiisootii jechuudhaan isaan hojjechaatii turan akkaataa namoonni ciccimaan keessaa gaaf rakkoon irratti uumame namni kaan shook jedhee toonii duubatti ittiin deemuu danda'u meeshaa waraanaa butuudhaan qabeenya butuudhaan manneen barnootaa gubuudhaan hojii siyaasa dinagdee akkaataa ittiin laafuu danda'aniin badii bal'aatu qaqqabaatii ture jechuudha. Amma iddoo amma jirru kana keessatti gandi kun yaa'u ganda Kooyyee Akaaleeti. Keessattuu manni barumsaa asitti ijaaramee jiru kun lammii hedduun kan asitti baratee toonii iddoo gurguddaa itti ga'ee jira jechuudha. Gandoota amma asirraan jiran kana keessatti keessattuu piroojeektii guddaan toora kana keessatti namoota baay'eedhaaf dabarsuu danda'u miliyoona 74 asitti hojjetamaatii jiru. Sababa rakkoo nageenyatiin hojjettoonni toora kana keessatti hojjetamaatii turan abaaboo shanii kanaan butamanii toonii hojii kanallee adda kutanii toonii bakka itti deemantu jira jechuudha. Kanaaf ammatti namni bal'aansaa gandarraa buqqa'ee gara aanaatti bakka itti godaanatii jiru kan jiru ta'uu isaatii fi ammallee rakkoon nageenyaa kun akka aanaa keenyatti baay'ee ammallee kan hin qulqulloofne ta'uu isaatii fi iddoowwan tokko tokko keessatti keessattuu gandoota karaa Shawaa Lixaatiin waldaangessan ganda Dhaayee Wullincoo kan jedhamu Darroo Wullincoo kan jedhamu keessatti sochiin jara kanaa abaaboo shanii kun ammallee bal'inaan kan jiru ta'uu isaatii jechuudha. Kanaaf ammallee bu'uurarraa yoo jarri kun hin barbadoofne hawaasni keenya sodaa fi yaaddoo nageenyaa keessa akka jiru kan hubachiisu ta'uu isaa kaasuma barbaadeetine. Miidhaan nurra gahe kan mana jedhamee hin himamu. Tokko mana barumsaa kana daa'ima keenyatti itti barachaa ture. Baatii daarii keessa dhufanii mana kana naaftaa qabatee kunuunsa eenyuudhaan koranii to'ii naaftaa irratti naqanii gara nama 200 kan ta'an diinna abaaboo shanii jedhamu kun guyyaatti gubaa oole guyyaa guutuu asii deemee mana yaalaa tokko isa jira. Isa gubaa oolan jechuudhaan yeroo san itti dheessinee jalaa banne namni muraasni keenya. Sana gochaa oolanii bakka uummata asii jirullee qabanii dabaddabanii kaan irraa qarshiillee guurratanii kaan isaanii kana gocha akkanaa kana irratti raawwatan. Tokko barnoota har'aarra nachi jaarraa tokko walakkaa keessa rakkoo nurra geessan duubatti deebisuudha. Waan biraan qabu akka daa'imni keenya gara fuulduraatti baratanii waan tokko guddina tokko akka hin arganneedha. Sabni Oromoo duraanis gadadoo dhukkuba adda addaa keessa ture mana yaalaa kanas asii balleessuu isaanii
sabni Oromoo ammas dararaa duriitti deebi'ee cunqurfamee rakkoon addaa irra ga'uuf malee kun qabsoo uummata Oromootis qabsaa'uu fi miti kun gochaa diinummaati akka kiyyaatitti akka yaadutti. Rakkina guddaa nurraan ga'an akkamitti rakkina guddaa nurraan ga'an hoottan mana barumsaa mana daa'imni keenya itti tajaajilee itti guddatee itti doofaa keessaa ba'e jalaa balleessanii idaarii bultii meeqaa akka ta'e hin beeku idaarii keessa mana akiimii mana itti kusataan keenya deechuun keenya itti tajaajilaa turan nu jalaa balleessanii rakkoo guddaa nurra ga'ee daa'imni keenya bakka itti waraannatu jiru. Nuyi hoo dhukkubsanni deechuun keenya bakka itti tajaajilu rakkina guddaa keessa jirra. Haa caalummoo irra deebi'anii immoo mana tamaarii keenya mana daa'imni keenya itti barachaa turan jalaa barbadeessanii balleessanii nuyi garuu gaafa manni kun gubatu aara agarra malee as garuu nama dallaa mana tamaarii kana qarqara manni kiyya fageenya hin qabu. Aara agarra malee as siqnee waan kana waan ta'e ilaaluu sodaanne itti fudhisne ta'ee laalla. Daa'imni kiyya amma matuma kiyya irraan jammaraa ijoolleen lama kutaa 10 takkittiin immoo 7-8ffaadha. Kun hundumtuu haraggafamanii itti dhiisaniitu ta'anii mashanyaallee baafannaan dareen dhabamee bakka itti baratan dhabanii ijoolleen kiyya kutaa kana hundumaa dhiibanii dhaqanii adiyyootti na jalaa hafanii gara qasiraa gara annoo isaanii baachuu deemanii as taa'utti isaanis akkasii hoo as ta'an seerri hoo dhufe immoo tisiitti isaaniitiin daa'ima isaanii dabaddaba tisiitti warra shaniitiin daa'imni dabaddabamu kana hundumaa maaltu nu xaarsanyinan biyya ormaatti ka'aniitu deeman kana caalaa wanni taanu tokko hin jiru kan nutti dhufu hin jiru kana caalaa jechuudha. Shanee waan godhan ka yaa'u ganna haamlee naasee asuma qarree taa'aa turanii mana barumsaa kanallee mana yaala kanallee gubanii deemanii gaafa hidaarii keessa gubanii guyyaa isaan gubanillee guyyaa akkanaatti illee qabanne qabachuu hin dandeenye kanaaf gaafa isaan guban kun manni barumsaa kun beekamaadha nama asitti baratee deemeetti doktora meeqa ta'e injiinarii meeqa ta'e beekumsa guddaa hin qaban baratee deemee jechuudha nama meeqa biyya alaallee hin jiran asii baratanii too Siyuun Damisootti mirtibeetii beekamaadha kabaja guddaa qaba akka zoonititti akka aanaatitti akka oromiyaatitti beekama guddaa qaba kun kanaafuu kana gubuu deemsa isaanii baay'ee wannoodha immoo kana godhanii mana yaalattis akka dubartiin deechuun achitti hin deenye akka hin dhalle kana meeshaa guggubanii maal jedhanii deechuu gaafa asii garba gurraacha kuyyuu baannee deemna ofirra goonee makiina hin seenu konkolaataan hin jiru baadha fuunee deemna achitti wannoonnee kana uummanni siqaa'ee guddaa arginaa deemna sababa isaaniitiin uummanni si han deeme qarritaa gadhiisee ta'u uummanni hin jiru akkuma sababa kanaatiin han ka'e jechuudha uummanni dheeffee magaalatti han gale sodaatee ta'u. Wanni miidhaan irraan ga'aatii jiraatan manni yaalaa gubatee manni barumsaa gubatee waan hundumtuu qarre ta'anii waan qofa gizee kana madabaraan nu dhufee waan baay'ee asii fayyadamaatee turre isan dumaayyuu barbadeessanii har'a mala dhabnee raakamnee too dhibba duudee taanee too dukkana taanee jiraanne jechuudha. Amma kana waan goonu dhabneet garatti bannu dhabnee waan faala itti baafannu dhabnee raawwanneeti nu amma nama halkan ka'ee too bootarri dhabe jechuudha baannansuu keessa jirra. Daa'imni keenya xinnaan keenya bakka itti baratu dhabee dhukkubsataan keenya bakka itti yaalamu dhabamee deechuun keenya bakka itti deechuu dhabamee qarretaa duratti akka guddaatti ilaallamee akka katamaa guddaatti ilaallamtee waan baay'ee itti faayidaa baay'ee argachaatii turre san har'a faayidaa dhabnee gara itti deemnu dhabnee dukkanatti tasabanneetu akkanatti manni barumsaan walaa gubatee daa'imni keenya maayyimeetti nu jalaa hafee nullee dhukkubsataan keenya amma fakkeenyaaf anumti mataa kiyyaan amma dhukkubsaddeetan jira gara itti yaaluu deemu dhabeetan jira haati kiyyaa amma dhukkubsateeti guyyuu jira inni illee tan asitti guyyaa guyyaadhaan dhufeetu na saamamamu sun har'a asitti konkolaataan akkatti dhufuu dhabamee asii ba'aadhanii qaaridaadhaan lubbuu kun ulfatti badaati kun immoo waan immoo eeggachiise immoo dhaqqabannee too mana yaalaa sanii nama taate saamamachaati jirra. Quuqama guddaa uummata Oromoof akka qabutti kan of mul'isu gariin humna shororkeessaa shanii bu'uurri meeshaa waraanaa baachuu kootis bilisummaa uummata Oromootiif yaadurraa kan burqeedhas jedhama. Haa ta'uti garuu uummanni Oromoo qabsoo jaarraa tokkoo fi walakkaadhaa waliin booda aangoo harkatti deebifate balleessuuf humna hojjechaa jirudha. Humna uummata Oromoo gara doofummaatti deebisuuf maqaa uummata Oromootiin ijaarame socho'aa jirudhaas. Godina Shawaa Kaabaatti miidhaawwan hedduu garii kanaan kan dandhaman jiraattonni aanaa kuyyuus kanuma dhugaa bahu. Kuni dhaabbilee siyaasaan jedhamu kuni diinummaadha. Diina saba kanaati malee qabsoon jedhamu kun qabsoo saba Oromoo kamuu hin ibsu. Dhaabbilee barnootaa jechuun bakka namni ija itti banatu itti baratee waa hunda beeku kana uummata kana ala balleessu jechuun diinummaa uummata kanaatti argisiisa malee waan biraan argisiisu.
Manni yaalatis immoo yoo ta'e dhukkubsataa saba Oromoo hundatti itti fayya xiqqaa guddaa beekaa wallaala itti fayya. Kana gochuun diinummaa saba Oromoo kanaatu argisiisa malee akka kiyyaatitti akkanatti dhagahamutti. Qabsoo isin ibsu waan tokko isin ibsu. Kuni gocha seexanummaa gocha diinummaati malee gocha nama tokkorraa dhaabbilee tokkorraa eegamu miti. Eegasuu maaliif mana tamaarii jalaa balleessare? Akkamitti badee mana tamaarii egaa wannoo dhaquu qaban egaa Oromoo dhaquu qaban jarri kun kana balleesse kuni maaliif kana balleessan? Ittiin barannee namtichi kana hojjetu sun kun asitti hin baranne. Asitti hin baranne akkamitti quuqqamuu danda'a? Hin quuqqamne kaa maaliif kana balleessa? Mana biddeen isaanii maaliif balleessan? Biddeen isaaniitiin kun hin gubatu kun biddeen itti barataniiru warri kana hojjetu sun oduu ittiin baranne jiraatan garuu fakkeenya fan jedhaan warra asitti barate keessa jiraachuu danda'a. Kana caala maali wal du'a malee maalti irra du'a wayya kana mana rakkannee irra sirra sirriitti daa'imni keenya rakkate toofatta fan qabeenya qabaannee ta'ee sirriitti of dhufannee amma hundi qabeenya qabu achi lafa katamaatti siif kannee tamaarsifachuu hin dandeenyu asitti immoo lafa dhiyoo kanatti hoo baratan immoo deebi'aniit hojii tokko nu hojjetanii gaafa ganamaa galgala nu hojjetanii gaafa galgalaa ganama horii eegana kun xaafii hamaa kun hookaa hamaa waan baay'ee hojjetan har'a immoo achumatti galaadha waan kennu nuuf asitti bulbulaan ta'u nyaatanii wajjin baratanii fagoo isaaniitti dandeenye tamaarsifan ijoolleen keenya doofattafan waan dhufu hin jiru kana caala. Maal yaada namaaf ta'e namaa yaadan nibrata balleessaniiti mana barumsaa balleessaniiti mana yaalaa balleessaniiti yaada qabu. Amma maal keessa rakaanuu sinuu nu qabdanii uummannis immoo qote bulaan gabareen humna keenyanis ta'u qarshii amma ta'es ta'u sin gargaaree ta'u sinuu nu qabdanii surajii waan ta'e hojjennee kan adda fannaa hin jedha akka yaada kiyyaatti. Uummata Oromooti dhaabbachuun akkanatti miti odoo ta'es mana barumsaa gubaniitti mana yaalaa gubaniitti barbadeessaniitu akkanatti dhaabbachuun kun sirrii miti natti fakkaata. Akka yaada kootiitti sirrii miti hundaafuu sirrii miti yaada koo bicha odoon ta'an gara hundaatiifuu sirrii miti. Takka gocha ABO shaneen amma raawwachaatii jiru kun uummata Oromoo kan bakka bu'uu hin dandeenye mana barumsaa gubaatii uummata Oromoo ajjeesatii qabeenya uummata Oromoo saamatii dubartoota Oromoo gudeedatii uummata Oromootiif qabsaa jedhamee toonii siyaasni akkanaallee kan hin jirre ta'uu isaatii fi uummanni illee gochaa fi badii isaanii kana kan balaaleffachaatii jiran ta'uu isaatii jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti carraa waltajjii argatan irratti illee hiriiran illee kallattii adda addaatiin qaamni nageenyaa keenya gaafa gad bu'e qaama nageenyaa keenyaaf simannaa gaarii godhanii eeruu adda addaa illee kan kennaatii jiran ta'uu isaatii jechuudha. Jibbiinsa isaaniitirraa kan ka'an irraa ka'ee tooni. Gareen kun dararaa fi gadadoo hedduudhaaf uummata Oromoo saaxilaa jira. Qabeenyawwan uummata Oromoo hedduus mancaasuudhaan tajaajila akka hin kennine godhee jira. Taateen kun aanaa Kuyyuu keessattis hedduminaan uumamee jira. Haa ta'utii garuu qaamoleen nageenyaa hawaasa waliin qindaa'uudhaan tarkaanfii fudhachaa jiraniin bu'aan gaariin argamaa jira. Adeemsi kunis hanga gareen kun birbadaa'ee baduutti itti fufuu qaban yaada hawaasa magaalaa Kuyyuuti. Amma naannoo kanarraa qaamni nageenyaa kun asirra nu turee jarri kun nurraa deemetoo fagaatee nurraa barbadaa'e jiruuf jireenya keenyallee qonna keenyallee haala ittiin gaggeeffannutu ta'a jechuudha. Ammallee sodaan keenya asirraa humni waraanaa kun humni mootummaa jechuudha humni caasaa kun caasanii nageenya asirra yoo ture malee amma isaanii sodoo kun asii ka'e deebi'anii saba kana barbadeessuu danda'a. Tanafte tanallee uummata asii buqqisaniiru uummanni amma baay'inaan as hin jiru. Deemaniiru gara magaalaa tanii firas qabu firatti badeera. Manneen kun duwwaadha naannessaa kana deemtanii ilaaluu hin dandeechanii. Kanaaf amma tan gaafannu qaamni nageenyaa baay'ina godhatee asirratti nu deeggaree nu illee isaan faana diina kana ofirraa balleessuu danda'uu qabna jedha. Mootummaan hamma danda'amaa ta'e nu gargaaru ka. Mangifuu danda'e garuu mangistiin homaan dadhabu waaqa jalatti mangistiin homaan dadhabu nu gargaaru hamma danda'amaa ta'e nu gargaaru ka. Nu dandeenya kana ijaarrachuu hin dandeenye. Hiyyeessi kana ijaaruu hin danda'u. Mootummaan nu ijaare kanaan duras. Malee wanna gochuu dandeenyu hin qabnu mootummaan nu gargaarudha. Erga saamintii sadii moo saamintii lamaa ta'e bakka balbalaa wunciban. Sodaannu wani nuti dhufu jiru ni shakkinu qaama seeraa waan jiruufu amma gaafa sana si kaan immoo ani maasaa'ee kana bubbeetta achitti dhaqee odeessa ta'uu noolu sodaanna bakka. Bubbeetta odeessa wanna nama haasaa'ee kana nama dhaqee himutu jira. Namni dhaqee himu jira gaafa sana si kaatan akka dhumu beekan teenyas gaafa qaamni seeraa si ka'e. Mangistiin nu gargaaru wanna godhe nu godhu. Mungkin mau nu kaasee bootaan nutti haa godhu. Mootummaa mana barumsaatti akka duraatitti nu deebisu mana yaalaatti akka duraatti nu deebisu qote bulaallee amma jiru warra fagoo jirus waamne koottaa jenneeni bilbilaallee waamne too akka biyyaatti deebi'anii nuti akkuma qofaatti nu deebi'u nu hojjetamuu jenna. Akkam goone of keessaa baannaa mootummaan harka guddaa qabaa inni ija baatee nus faana tattaafannee baanne malee gabareen maal goone of keessaa baasuu danda'a. Hin dandeenyu humna keenya oliidha. Wanni goone tokko hin jiru. Humna keenya oli mootummaan immoo falattaa baasu warra danda'amaa ta'een akka mootummaan immoo waan guddaa qabaa
Duubni isaa ulfaataadha, duubni isaa guddaadha. Dhaabbanni isaa guddaadha. Mootummaa falattaa baasu malee namni takka lama maal goote fala baasee maaliin ofirraa kuffisuu dandeechi. Amma mootummaa waan godhu akka tana duraatitti yoo itti nuuf fufe nus amma dandeetti keenya itti fufneeti gabaree qote bulaanis waan danda'amaa ta'e itti fufneetoo kaafannaa kubiitii badii keenya badii wala balleessan kan hin kaafanneetoo guddifannaan jedha. Tokkoffaa rakkoon kun bu'uurarraa sababni inni itti hiikkachuu dadhabeef tokko hanqina qaama nageenyaatti jira jechuudha. Tokkoffaa qaxana lafti isaa bal'aadha. Istiraateejii lafa bal'aa kana keessatti immoo sochiin diinaa kun bakka hunda jira waan ta'eef qaamni nageenyaa kana uwwisu hin jiru jechuudha. Tokko kun amma akka itti hin deemne godhamee jira jechuudha. Kana cinaatti immoo lammaffaa hojiin siyaasaa karaa guutuu ta'een hojiin hubannoo uumuu, hojiin damballii hawaasaa uumuu iddoo hundatti hooggansi gadi bu'eetoonii hojii siyaasaa kana hojjechuu hin dandeenye jechuudha. Sababa maaliitirraa ka'e sababa rakkoo nageenyaa kanarraa ka'e jechuudha. Ammallee wanni xiyyeeffannoo barbaadu yoo xiqqaate amma idduma keessa jirru kana keessatti hojii siyaasaa gaggeessuudhaaf hawaasni bal'aan isaas buqqa'ee deemee jira. Yoo xiqqaate hawaasa abbaa warraa gara 1,200 qaba jechuudha. Gandamma keessa jirru kun gibirtanya kan gibira mootummaadhaaf kaffalu. Amma garuu haala laalluun manatu mul'ata malee namni bal'aan isaa keessa hin jiru jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo hojii hedduu nu gaafata. Tokkoffaa namoota buqqaan kana addas baasnee jirraa deebisnee nageenya kana bu'uurarraa yoo diinni kun warri akarkaarii ta'anoo keessaan rukutamne ammallee hawaasni tolee dheem fudhatu jechuudha. Sodaa qaba waan ta'eef yeroo adda addaa irratti hojjechaatii turree jirra. Namoota waltajjii irratti yaada gaggaarii kaasassan deebi'anii suukaneessutu jira jechuudha. Namoota yaada gaarii kaasaa turan. Namoota mootummaa cinaa dhaabbatanii toonii hawaasni kun akka toora irratti deebi'u godhaniif diinni kun karaa guutuu ta'e waan balaaleffatee carraa argateen waan isaan irratti rakkoo uumuuf sanirraa ka'eeti jechuudha. Amma uummanni illee kan wanni ta'atii jiru ammas wanni bal'aan akka aanatti hojjechaatii jirru jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa humna badii kana balleessuudhaan Oromiyaa gara sarara nagaatti deebisuuf hojii eegalee bubbulee jira. Aanaa Kuyyuuttis ooppereeshiniiwwan garaagaraa fudhatamuudhaan garee kanaan qabeenyiiwwan uummataa saamaman deebi'aa jiru. Miseensonni garee kanaas tarkaanfii fudhatamaa jiruun hedduun isaanii barbadaa'anii jiru. Kanneen hafan immoo to'atamanii jiru. Ammas toora kana tasgabbiin jira malee gaditti toora tamsaasaa rogee keessa jedhamutti Adaa Bargaati gandoota waldaangessu keessatti minishoonni jara kanaa sochiin kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Darbee humna xiqqoodhaan ammallee sochiin kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Kana bichaa odoon taane asirraan aanaa dagamii waldaangessaa Yaayyaa Haroo Qundee kan jedhamu karaa garanaa kanallee sochiin kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Amma ammaa kanatti humna muraasan kan socho'aa jiran ta'uu isaatii fi bittinnaa'anii hawaasa keessa kan dhokatanii jiranii fi iddoowwan adda addaatti sochii qaama nageenyaa ilaalanii iddoodha iddootti jiranii kan socho'aatii jiran ta'uu isaati jechuudha. Guutumaa guutuutti kan hin banne ta'uu isaati. Hir'ateera garuu amma ta'e hawaasni tasgabbiin boqonnaa wayii uumameera hawaasa keessatti. Namni kan dura cidha geggeessaan turre afooshaa adda addaa walitti dhufaatiin jirre amma sochii nageenyaa amma godhame kanaan bu'aa bal'aan illee dhufee jira jechuudha. Diinni hedduunis rukutamee jira. Meeshaan waraanaa hedduunis argamee jira. Qabeenyi diinni kana dura uummata keenyarraa fudhachaatii ture kan akka sangaa kan akka midhaanii wantoonni adda addaa kun giddugalatti walitti qabamee toonii abbootii qabeenyatiifis warra jalaa bade saniif kan deebi'amaatii jiru ta'uu isaatii fi hojii bal'aan kan hojjetamaatii jiru ta'uu isaatii jechuudha ammallee. Mootummaan amma tarkaaffii fudhachaa jira. Tarkaaffii fudhachaa jiruunis humnoota kana baay'ee isaanii dhabamsiisaa jira. Tarkaaffii amma mootummaa fudhatu qindoominaan caasaan nageenyaa federaalaa amma gandaatitti milishaan keenya ijaaramee socho'uusaa qophaa'ummaa mootummaa arganii namni hedduutti lakkaawwamu nama 330 kan guyyaa kalee odoon dabalan nama 332 harka kennanii jiru. Kana malees hawaasni amma duraan hawaasni humnoota kanaan firooman qabu. Mucaa kiyya jedhee awwaaluudhaaf hin deemu. Garuu hin sodaata. Na ajjeesu dhees sodaata. Qabeenya kiyya balleessa dhees sodaata. Amma caasaan nageenyaa ijaaramee galuu isaa hubatee hawaasni eeruu kennaa jira. Waan isaan awwaalan hedduu ba'aa jira. Dhaabbilee mootummaa keessaa kompiitarri hatamaa ture mana nama tokkooti dheengadda kompiitara 14 fuudhan. Firiijiiwwan buufata fayyaa keessaa hataman akkasitti fuudhaman. Meeshaan waraanaa mana nama tokkoo keessaa hedduutu ba'aa jira. Akka waliigalaatitti sangaa qonnaan bulaa irraa fudhatan horii 77tu qaban. Midhaan kumtaala 60 guyyaa kalee kan hojjetameen alatti jechaadha. Re'oota 16tu qabame. Wanti harka isaaniitti
hin baane jiru. Waan hawaasa irraa saaman kana amma deebifnee hawaasaaf oolchaa jira. Kana malees hawaasa buqqaansan gara nama 6,000 sanaa olii hawaasni tumsee fi baay'ee karaa nama gammachiisuuf karaa isaan abdii horataniin mana isaaniitti deebisaa jira. Manneen barnootaa kan gubatanii tajaajila kennuun ala ta'an, kan caccabanii tajaajila kennuun ala ta'an baay'ee isaanii bakkee yaaddoo nageenyaatiin cufaman tajaajila kennuutti deebi'anii hojii baruu barsiisuu eegalamee jira. Dhaabbilee fayyaa keessattis bifuma saniin tajaajila kennuu kan danda'u akka hawaasaaf tajaajila kennu gochaa jira. Kana qofa odoo hin taane hawaasni gabaa bahee oomisha isaa gurgurachuu hin danda'u. Yoo xaafii gabaa baase nu maal nyaanna jedhanii irraa buusan. Amma hojii amma hojjetameen hawaasni jireenya gamtaa isaatitti deebi'ee jira. Kan du'e awwaaluu danda'ee jira. Ijoollee isaatiif gaa'ela gochuu eegalee jira. Amma carraan nageenyi deebi'u harka isaa jiraachuu uummanni amanee milishaa isaa ijaarramee leenji'ee hidhatee daggala galee humnoota kana dhabamsiisuuf hojii guddaa hojjechaa jira. Humnoonni kun immoo amma tarkaanfiin akkasii fudhatamuu beeknan gara gammoojjiitti godaananii magaalatti galanii magaala keessas seenanii baasanii seeraaf dhiyeessuu irratti tumsi hawaasni gochaa jiru gaariidha. Fuulduraafis hoggaa ta'e hawaasni nageenya isaatiif wabiin ana jedhee amanuu danda'uutti jiraata. Ijaarramuu danda'uutti jiraata. Humnoonni kun hidhannoodhaan humna loltummaatiin nu caalanii miti. Tarkaaffii sirriitti fudhatetu kan biraa akka suukkanneessu godha. Rasaasan nama du'e waan arganiif miti uummanni kan jilbeeffate. Kan du'e waan arganiif, kan gubate waan arganiif. Kanaaf amma uummanni ijaarramee of tiksuudhaaf qophiin irra jiru abdachiisadha. Ammallee hundaa ol humna riphee lolaa kana afaan qawweetiin balleessuun hin danda'amu. Tumsa uummataatiin balleessuun kan danda'amu. Uummata isa baachuu hin dandeenye ijaaruudhaan balleessuun kan danda'amu. Hojii siyaasaa uummata irratti hojjechuudhaan uummata ijaaruudha, dammaqsuudha, gurmeessanii nageenya isaatiif akka dhaabbatu hojiin gochuu baay'ee karaa abdachiisaa ta'een hojjetamaa jira. Guyyaa 2-3tti jijjiiramsi dhufu ajaa'ibsiisadha jennee fudhachuu hin dandeenya. Gaariidha yaa'u amma ammaatti opereeshinii amma godhamee jiruun hoo xiqqaate meeshaa waraanaa wajjiniin hoo xiqqaate gara nama 15 ol booji'amanii jiru jechuudha. Asuma aana irratti hidhamanii jiru. Booda isaan irraallee yaada fudhachuun hin danda'ama. Isaan illee gaaffiiwwan tokko tokko nutis goonee fi turre gocha isaanii kanatti kan gaabban ta'uu isaati jechuudha. Minishaadheedhanii sadarkaa gandaati irratti abaa'oo shanii kun hin calale mataansaa guyyuma kaleef dheengaddaa gara nama 8 meeshaa waraanaa wajjin qabnee jirra jechuudha aana irratti. Kanaaf namoota akkasii kana jalaa qabnee gaafa seeratti dhiyeessatii deemu olaantummaan seeraallee gaafa mirkanaatii deeme hawaasni illee sanirraa ka'ee toonii tumsa mootummaadhaaf kan gochaatii jiru ta'uu isaati jechuudha.